application keenya update godhuudhaaf aappii Google Play Store keessa ni galla. San booda mallattoo profaayilaa gubbarra kan jiru kana ni tuqanna. Eegee tuqanne booda settingii baay'ee nu fida. Manage apps and device kan jiru kana keessa ni galla. San booda settingii mataa gubbaa no harmful apps found kan jiru kana keessa ni galla. Settingii lama waliin sirreessuudhaaf update apps itti gaddeebina waan ta'eef amma settingii isaa xiqqoo gubbarra jiru kana settingii kana keessa ni galla. Settingii xiqqaa gubbarra jiru kana gama olii settingii kana keessa ni galla. San booda settingii lama jira. Settingiilee lamaan kana on akkana godhanna jechuudha. Application update ifumaaf akkaataa nuti godhuudhaaf settingii kana lamaan on godhanna. Amma baaggoonee duubatti adeebinu. Kanallee iskaanni gootee bakka ittiin mallattoo gaafii yookaan raajeffannoo taatee jechuudha. Update apps all kan jiru kana keessatti galla. Amma update godhu jirra jechuudha. Kanatti update all kan jiru kana irratti tuqanna. Appilikeeshinoota kana hunda waan itti fayyadamaa jirruuf update nu godha. Barnoonni keenya kanarrattis kana fakkaata. Amma barnoota kutaa biraatiin walitti deebinutti nagaan turaa, turtii gaarii isiniin jenna.